Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo mucaan kun sa'a 24 kaleessa sa'a jaarratti du'ee xariikarji alkarji jirra. Kararra baafnee mootummaan nurraa fuudhuu didee kunoo kararra taa'u jira. Oromoon miidiyaa fayyadamtan. Warra fooloo gurguddoo qabu biraan gahaadha. Sheer godhamee akkasii fuudhamu godha. Mootummaan fuudhuu dide mucaan asitti hin dhoohin kun olaal mucaan as karaa kanarra eda as bulee kaleessa as ga'e akka sagalee nuu taatan mucaan dhalataa warra gursume jaarsoodha, ijoollee jaarsooti. Bakkuma dalagatti tarabbiitti dhufte waan takka namni hin goone akka baara irraa dhufeen hin dalaganne mucaan baatii lama ijoolluma bira osuma taa'u akkasitti tarabbiitti dhufte kararra baafne mootummaan edallee dhufeeti fuudhuu didee biraa kute. Duba mucaa kana dhiifnee nuti karaa biraa yaaduu nuti illee ni mushawarrannee yaadda'u jirra. Namni Oromoo taatan sheer godhaadha. Wal biraan gaha mucaa kana akka kunoo makiinaan akkana kararra deema. Namni tokko furmaata dhabnee warri liivii warri feesbuukaa mucaan bakki irra jiru kunoo xariiqa laa bakka kun. Laa xariiqa wanni mucaan kun bakki inni irra jiru. Kunoo ilmaan Oromoo akkana jirra kunoo lammatti baane waan walii goonu hin qabnu gaaduuti. Biyya namaa akkana qabdi. Akka mubaarin musammaatii fi warra fooloo gurguddoo qabu biraan geessanii ambaas illee furmaata nu gootu hadaraa asumaan isin gaafanna. Awoo jajjabaadhaa Oromoo sheer